afaan Ingiliffaa karaa salphaatti baruu fi jechoota furtuu ta'an yookaan immoo qulfi qaalaa barbaadnutiin haasa'achuudhaan follow. Afaan Ingiliffaa keessatti will, do, did murteessaadha jechuudha. Did kan jennu wanni tokko darbuu isaa agarsiisa jechuudha. Waan kaleessa sila ganama yookaan bara darbe yoo raawwate yookaan yoo hin raawwanne ta'e waa'ee bara sanaa dubbannu did jenna. Do jechuun immoo generally wanta yeroo ammaatti wal qabatu jechuudha. Will jechuun immoo wanta gara fuulduraatti dhufu jechuudha. Fakkeenyaaf verbii go jettu beektu deemuu jechuudha. Miti kaleessa deemtee turte. Did you go to Jimma yesterday? Or did you go to market yesterday? Kaleessa deemtee turte akka jechuudha. Ni deemta gara Jimmaa ni deemta. Do you go to Jimma? Do you go to Jimma? Jimma ni deemta jechuudha. Generally ni deemta. Kaleessa ta'uu har'as haa ta'u jechuudha. Do you go to Jimma? Will you go to Jimma tomorrow? Boru gara Jimma yookaan immoo will you go to Addis tomorrow? Boru gara Finfinnee ni deemta jechuudha. So will jechuun kuni waan gara fuulduraa dubbataa jira jechuudha. I didn't go Addis yesterday. Kaleessa san deemnee Finfinnee deemne. Kaleessa naa bilbiltee turte jettee nagaa wachuu barbaada mataa. Did you call me yesterday? Did you call me yesterday? Kaleessa naa bilbiltee turte. No, I didn't. Bilbilee akka jechuudha. Copy link godhaa. Bye.